والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن عمر عبد الله المؤمر كاين سيودي ربي سلمان راجالتون ارجم ربي قال اردن جيم جارسا جارتي لمان غرتي ولي خفتني نجي جارسا لا جارتي لمان غرتي بارسا ولي دربتني غرتي نجي جر لمان بارسا ول دربتن غافيني سلمان يردي تاتودا الله يردي ربي ردي يردي تاتودا جين سلتو تو كون كاي زلمان غرتي كاذبون كجبارا سلتو تو كون كاي زلمان غرتي كجبارا سيدي بوندن جوردي غرتي ليانا والدربتني يردي ابدا ابد يردي سيدي يردي دي بوندن زيندو بيركمان رجلين سنجي يا اركما ربي جي اورين کی you غرتي اورين سي خنه او جين اورين کی you جيني ويوات فقال اركمان جين كنت يا بويوني بتات صدقت علي يا خيسي ردغا دبتو سي زنا دلغو غنا اورين کے کرتے وان کرتے حلال کرتے زنیف تا دم فرجا کرتے الو اسی تا کرتے وان حلال کرتے زنیف کرتے تا دجن دوبم وان كنت يوني بغرتے تا تے کذب تالیا خجی بیر رخیز ورتے یونی بغرتے تا تے فزاک کرتے اورین کے زن کرتے اباد لک کرتے درن ورتے رفقاد من آ کرتے اسی راجے دوبم أيه قال للمتلاعنين جرلما ولي خقتني نجي ارجمان تكا جرلما نبارسا والدربة نجي مالجي غافيني سلماني تاتو على الله رب الرتاتو مبتدا خبر حساب مبتدا على الله خبره على خنات جار مجرور خنات خبر كائن على الله جرى مجرورين قرده خبر جنمتي واخبروا بظرف او بحرف جر ناوين معنى كائن او استقر كان ابن مالك واخبروا بظرف ظرف دانيز زيد عند رجل ظرف دانيز او بحرف جر بنو حرف جر في الله حسابكما على الله ناوين معنى كائن او استقر نيته ملال قلبي غيزجت حسابكما كائن إن كتبا أوركا أسلمان جدت إن كتبا معناه بارقا نمو نمجعني ميرن غافيني سلماني كائن تاتو على الله رب الرد تكاو مستقر أكس قراني مستقر قران تكاو كائن أحدكما سلتو كان رانيزنا سلتو تكون كي سلمان كاذب كجبا إزيد ديبون دنديزو أكنا جاي ولي إزيد ديبون دنديزو نمتي جوجا جارتي لعان عن دربت إزينيز خخته وغشن إننيز وغشن اتخخته واشن آكام شني جرن جن شجا جيمون جن انتم دايتن قال يا رسول الله مالي أريد غيو فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن كنت صدقت عليها يو إزين ركا دبادو بتوتات إزين زناد ليته فهو هورين کے بما استحللت من فرجها وان دلو يسير حلال قدتفتها مہر دانی وان كنت كذبت عليها يو رك جبد فذاك خني ابعد لك درن سيفا قد منها يسير متفق عليه حديث بخاري مسلم دو ديز وناخذ من الحديث حديث كمال رافدن ان الرجل الملاعنه قربان جارتي زنادان دربته لا يستحق شيئا من الصداق مهري غري زيداو وانتك حلال قدتو يجو الذي أصدقه للمرأة كإنتلودا ماري قدسن ماري ده إنتلودا ماري قدسن وانتك كران قبو جلتو رجي لأنه إن كان صادقا يولي بخدقات بتتاته فيما رمى به فيما رماها به من الزنا وان الزنا دانسي دربتسن كيست يوني بخدقات بتتاته فالصداق بما استحل من فرجها وإن كان كاذبا فلا شيء له ونتك إساف جرت لأنه استحل فرجها وزاد نيدين ما فرجي سيدي سلال قدتي. على ذلك فرجي حلال godhachuu kanarratti ظلما بالكذب عليها irra kijibuudhaan zulmiite daranuu horii sanirraa irra fagaataa. على كل حال namtichi jaartii dhugaa li'aanaan darbate hoggushan irra kakate maharii irraa fudhachuu inuma hin danda'u. Akka faskii kaaniitii miti. Faskiin kaan maharii gamana as deebis diibii miireen faskii li'aanninis akkuma faskiitii jenneemi maharii hin fudhatu kun ola horii fudhachuu hin danda'u jechuudha. Darajaan hadiisaa muttafaqun alayhi. وعن انس رضي الله عنه. أما سنة سرا إن قرديسي وديس ربي سرا جالت أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال قردي نبي نجي أبزلوها مجا قردي سين قلتو إيقا تفصيلا كيس جرا قردي مجا خنا يو دفت قردي أبجد مجا قردي أديدان sabtan gartee sabitan gartee kamataa luchaadha. Abbaa mana isiitiif gartee abbaa mana isiitiif abbaa mana isiidha gartee adii mataa luchaati. Wayin jaat bii mucaa kanaan gartee yoo dhufte ka gartee moggaan gartee ijaa gartee gurraattiiti yoo ka dhuftu taate jaadan gartee kamataa kichichaadha. وهو مجان كن غرتي للذي رماها في غرتي خنوما غرتي إسيدان غرتي دربتي سني جدوبا أي خنوما غرتي نما إسيدان دربتي سني خنما سني خنما إسيدان دربتي سني شريكي سنمني سن أي مجا خنا غرتي مجا إسين دلتو غرتي إيغا إيغا فإن جاءت تفصيلا كيس جرا مجا خنا يودفت جاردين isa kanaa yooniif kadhaltu taate mucaa adiidhaan kamataa luuccaadhaa fahuwa lizawjihaa abbaa mana isiituuf akkasiiti. Wain jaabbii mucaa kanaa yoo dhufte akahala kamoggaan ijaa gurraattiitiin kamoggaan ijaa gurraattiidhaatiin jaadan kamataa qiciiccaadhaatiin fahuwa mucaan kun lilladii ramaahaa bihi kanama gartee isiin darbateeti kanama isiidhaan darbatee sana baluu zinaa itti dalage hajeenii sana kanama saniiti. متفق عليه. حديث بخاري مسلم تو حديث. ونأخذ من الحديث حديث جمال رافض أنه جواز ملاعنة حامل طلاق راقب لعانة قلوني تها كنو أدون هنگا إسين تالتون إيغن ججو طلاق راقب لعانة قلوني تها ججو لرافض أنه قبل وضع حملها وأنه لا يؤخر بودنام فمو إلى أن تدع hanga isiin dhaltutti. وهذا مذهب الجمهور kuni dhalaa garaa qabdu li'aana ni godhan jechuun kuni mazhaba jumhuuraati maabarri ulamaa'idhaa min almaalikiyyati washaafi'iyyati wariwaayatan an Ahmad riwaaya takka keessatti imaam Ahmad irraayis kanarra jiranii li'aana gartee ni godhamtii dhalaan garaa qabdu jechuu kanarra jiranii je takka. وإذا نأخذ منه أما سديس كمال رافضنا ينان جواز بقى إنسان رافضنا ذكر الأوصاف المذمومة صفة قردي الرب تاتي دبجون عند الضرورة الداعية بكا درران اتنما يامت بكا درران اتنما يامت جرتتي صفة الرب تاتي دبتن أجعد أكهال جير كمان أكنا جير خمتاك جيجا جير كانت صفة قربانا دبتي ميرين ولا يكون ذلك من الغيبان جامو هم حرام سن جامو. وإذا نأخذ منه أما سديس كمال رافضنا إنان إرشاد النبي صلى الله عليه وسلم قجلت نبي محمد رافضنا إلى اعتبار الحكم بالقافة وأن للشبه مدخلا في معرفة النسب. قافان من جانين نما قرتي برول عليه كرم برول عليه لا nama fuulu makkan laalee barruu tana laalee ilmi kun abalurraaye abalu abalurraaye kunis ni jiraa jechuudha gartee kanatti ishaaraa godhuu jiraa ergamaan hadiisa kanaas irraa fudhannaa darajaan hadiisaa za'ee inni taa'ee jechuu jira sanitti ishaaraa godhuu jira garuu sanirratti hin dhiisne akkasigaa ichi ishaaraa godhe ayyee bitaamuun ta'uu keessa khilaafa diraa jira kanaaf hin beeyne hin bira hin jiru ayyee Abdallah ilma Abbaas irraa hin garteessi yoo ta'e Rabbi isaan lamaan irraa jaalatu. Ergamaan rabbii gartee أمر رجلا amara rajulan gartee gurbaa tokko ni ajaje. أن يدع يده. Ayyadaa gartee kaa'uudhatti yoo ta'u harka isaa kaa'uudhatti intal kaamisatti bakka kakuu shanaffaadha. على فيه. Alaa fi afaan isarra kaa'u aboo afaan qabadhu jeen takkaa'u. وقال Waqaala takka harka isaatiin qaba waqaala gartee ergamaan ni jee. إنها موجبة. Abaarsa sabachiiftuudha ta shanaffaadha tun abaarsa sabachiiftuudha yaa boofittiin kakatin. رواه أبو داود. Takkaa'u gartee karaa addaan ba'uu keessan isin irra sabachiistii tanatti ijjin dabrin hadiisa abaa daawud yoo teeysan hasayiniis. رجاله ثقات. Rijaalli gartee hadiisa kana yoo teeyse gartee amanamoodha. Amara rajulan gurbaa tokko ni ajaje ergamaan ayyadaa yadahu shanachasaa kaa'u yadiin idaa quyyida bilkaf idaa udriga quyyida bilkaffi jennee shanachasaa akkanatti cinda alkaamisati bakka kakuu shanaffaadhaatti alaa fi afaan isaarra alaan harfiidha fiihiin harfiidha harfii miti har'a ismiidha jedhaniin dur harfiidha bakka biratti harfii taati hoggaa akka walitti qabamte kana fiihiin kun ismiidha biraa taati akkas jenneemi ma'anaa famiidhaati alaa famii ey alaa famii jechuudhaami huruufni jabiidhaa huruufa jabiitii walitti hin qabamu alaan harfiidha fiihiinis harfiidha akkamiin walirra seenaa yoo siin jaan alaan harfiidha fiihiin ma'anaa famiiti jedhaani akkanuma jalaa baan galaami waqaala ni jee innahaa muujibatun abaarsa sabachiiftuudha takka addaan bahinsa kana hadiisa abaa daawudii fi nasa'ee adeesse ورجاله ثقات. ونأخذ من الحديث حديث كمال رافض أنه يشرع للحاكم حاكم أفضلت خراب رماله أو القاضي قاضي لا مالت خراب رما المبالغة في المنع من القلب خخورة أوركو غيزتهم ققو خخو قرتي شنفا والنطق بالشهادة الخامسة خخو شنفا دبتو را أوركو غيزتهم ققو jechuudha irraa fudhannaa jee irraa dhorka haakimni abboota shanaffaa tanatti hin dabrin yoo niifi ka kijibu taate ka abaarsa irra sabachiise yoo niifi gartee ka kijibuu baate yoo kijibuu baate addaan bahiinsa irra sabachiistii miireen wazaalika bi'an yaamura min yadihi harka isaa gartee birra kaa'u inda nutqi bilkaamisati alaa fami rajuli harka aboo afaan qabadhu kanan kofatin jedhi takka afaan qaba jechuudha akkasitti haakimni irraa dhoorkaa ta shanaffaa kanarraa ni dhoorkaa jechuudha irraa fudhannaa darajaan hadiisaa sahiha albaaniin sahiha godhe ayye. وعن سعد بن سعد رضي الله عنه ayye. في قصة ثلاثين. Oduu jara lamaan gartee walii kakatee keessatti takkaa oduu jara lamaan zinaadhaan wal darbatee keessatti. قال فلما فرغ Falammaa faragaa jari lamaan gartee jaarsaa jaartiin hoggaadha gartee walii kakatu kanarraa raawwatan. من كلامهما Kakuu isaanii irraa gartee hoggaa raawwatan. قال Qaala ergamaan ni jeen. كذبت عليها. قال رجلين نجي يعني غرتي كذبت عليه أجارتي ديتن ركتب كجب يا إركما ربي أمسكت عيوني نسي قبدج. فطلقها فطلقها جيت ميسي خزرا سنقاس ديتي سينيخ. قبل أن يأمر رسول الله قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم إركما غرتي سنججنيخ. متفق عليه. متفق عليه حديث بخاري مسلم دو ديس فطلقها ثلاثا نيكا جلد فيدي ونارين فيدي المخنس. ونأخذ من الحديث عدم وجود فرقة بمجرد اللعان حديث أنا مال الرافض أن متى لعانات الدبيس فرقمان كن نرجمو جت الرافض النجي حديث جوان الرافض أما حديث وان دبرسنا غيزتي متى لعانات jaarsi obbo shan kakatee isiinis hoggaa shan kakannaan hiikkatti naajamu jechuudha dabarsine. Kuni hadiisdichi furqaan kun hin argamu bimujarradi li'aani jechuudha irraa fudhannaa je illaa an yalhaqa biha xalaaqa yoo xalaaqa itti dhaqqabsiise malee. Laakiin fi haadhihi masaalatu khilaafun jiddan masaalaa tana keessa akkaan khilaafaa jira je. Wa azharu aqwaali irra mul'ataan jechaa kanasii qabu أنه إذا تم اللعان ثبتت الفرقة بين الزوجين خلاف دلة كوجرا جارسا جارتين لعانا والدربنان الدم بينسي أركمه الدم بينسي أركمه إذا جبان جتشا خنا يجو خنا مرة خلاف دبنة دما أزهار إساف دنة. أنه إذا تم اللعان ثبت الفرقة بين الزوجين. وإنما طلق الرجل في هذه الحديث دوب رجلين كنوا مال في حديث كان غيزتي خجنان لأنه لم يعلم أن اللعان يوجب فرقة. لأنه أدام بهيسة سبجيزة hin beeyne jee li'aanni kun addaan bahiinsa sabachiisaa hin beeyne maal jedha furqata labadii faaraadani fedhe tahriimahaa bixalaaq isiif irratti haraameessuu hiikkaadhaan fasaara xalaaqu lagwan lagwiidha ta'e li'annahu lam yaqa fi mawdii bootaa isaatti hin argamnee miidhan akkanuma numa hiike malee akka nama dhalaan fuudhin hiike akka akkasii ta'e jechuudha xalaaqni isaa. Akkasii jaanii shanitti hiike gurbaan tokko jireenyatti shanitti hiike Ibraahim tokko dhufe biitti sadiitti hiite ati maal shanitti hiite jeen akkanatti hin beekte Sa'idoo jaanii jalaan darbe jedhameen kan akka anumattu as hin deebiin.